Makaba kanilma kanapura kulkullu Waaqayyo tokko Ameen. Saganta afura guddaa baga gammaddan baga gammanne. Maarree waldaan Sillaasee wiirtuu mattus sagantaa afuuraa guddaa guyyaa sadiidhaaf turu qopheessee isin eegaa jira. Sagantaan kunis eessaa fi yoomi jettanii yaaddayna. Innis mana kiristaanaa Bootoo Dabra Taaboor Yesuusitti muddee 3 hanga 5 guyyoota sadiidhaaf kan turu jechuunis jimaata, sanbata xiqqaa fi dilbata irratti sagantaa guddaa qopheessee hawwiidhaan isin eegaa jira. Dhangaaleen afuuraa guyyaa sana dhiyaatanis barnoota wangeelaa, faarfannaa, walaloo, yeedaloo yaareed, diraamaa fi taphoota gaggabaaboo isiniif qopheessee jira. Hirmaattonni sagantaa sanaas waldaa Sillaasee wiirtuu waliigalaa, waldaa duuka bootaa, kutaa lallaba godina keenyaa, barattoota, barsiisota yuunivarsiitii Mattuu fi hawaasa naannoo keenyaa hundadha. Dabalataanis simannaan barattoota sagantaa Reemidiyaalitiin gara mooraa guddicha yuunivarsiitii Mattuutti dhuftaniif guyyaa sana haala ho'aa fi haala namatti toleen isiniif ni taasifama. Dabalataanis ergaa kana karaa sooshaal miidiyaa dhuunfaa keessanii namoota biraan ga'uun dagatinaa.